Hussein ilma intala kiyyaa kun narraayi, anis isarraayi. Ahabba Allahu man ahabba Huseinan. Nama Huseen kiyya kana naa jaalatu Rabbi isaa haa jaalatu. Akkana juun mucaan dura akkana jee, inni jala gamana jee. Asiin cee mucaa karaarra taphachiisee ol fuudhee fi qabee Huseeniya osoo sahabaa gurguddaa Umar faa Abaa Bakri faa wajjin deemu. Ara nama guddaa wajjin jira, deema gaabbii taphadhaa, deema deema hin ju'uuni yaa Rabbiin alayhi salaam. Si galtee? Ati hoggaa saahibni jabaan si dhufe ijoollee fi dhalaa yoo jaartiilleen ka tooppii ta'uu baattee barra irraa achuma tattaa'a jettaan mana san taa'a. Nabiin Rabbii waan isin ajaa'ibu ni beeytani. Gammachuu warra isaa irra naquu warra maatii isaa sana gammachiisu hedduu tattaaffii godha akkatti isaan hin gammadu. Yaa Aayishaa kootu magaalaa dhaynaa jeet gizee garii harka qabee galgala wajjin magaalaa geessee haasoysiisaa haasawaani jaarsa jaartiin mana wajjii haasawanii mee. Karattillee akkana haasawsiisaa gammachiisaa deemaani. Jala duuti jaanii mee gizeen dafii irraa buusi gaa jeen jetteen jee. Ta biraa darbitti jee dhaqee bira dhaqe akka isin dubbii hamtuutti hin durbanne bira dhaqe jedhan. Eh hoggaa dhaqu jetteetuma marqaa korsitu kana afaan keessa keessee bira geessee irraa buusi haadha maamma shoogiddinaa geelaalee jeen. حيث تقول سيدة عائشة رضي الله عنها عشان كان يتيوغا سينا سار رحمته ميدا كيفدو كان صلى الله عليه وسلم يحفظ كان يخيط ثوبه قافا قري huccuu huccuudha nuuf hodhaa jette. Wayaqiixu nacla kophee tasaallee teenyallee nuuf hodha jette mana keessatti. Kophee wasfiidhaan akka ijoolleen guraagee hodhutu ni beektanii gattaa'eetuma kopheedhaas nuu hodhaa yaa nabiin rabbii mana keessatti. Wayacmalu maa yacmalu rijaalu fi buyuutihim. Wahuma dhiirti mana keessan na dubartii gargaartu maatii isaanii gargaaran gabbu'ee gasseenee nu gargaaraa yaa. Ashrafu khalqii ta'u wajjin nu bira gad deebi'ee mana keessatti aangoon qaba, ani aalima guddaadha, hoggana aalamaati je'ee ichirraa kursiirraa ajaja qofa kannaan ooluuya. Gaafa garii re'ee faadha nu elma jette. Hangaan ani ichii qibaaba godhu asii re'ee nu elmaaya. ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يصنع في بيتي. قالت كان يكون في مهنة آله. Mana keessa maal dalaga jennaan tajaajila warra isaa ni gargaara. Bira gabbu'eeti dalagaa irraa wajji gargaaraaya. فإذا حضرت الصلاة yoggaa salaanni azaanamee salaanni geesse يتوضأ ويخرج. Nabi Rabbi alayhi salaatu was wudu'ateetuma gara salaataa dafee saffii duraa isumaa jira kunoo masgiidaa isifaahuma reefu reettii dhachii hodhe elma mana keessa kopheedha hodha amma imaama masgiida dhufe masgiidaa salaataa yaasa salaachisa. ويخرج إلى الصلاة بل كان النبي عليه الصلاة والسلام حريصا على إدخال السرور على آل بيته. نبي ربي وانس أجائب بيتني gammachuu warra isaa irra naquu maatii isaa sana gammachiisu hedduu tattaaffii godha akkatti isaan gammadan. Arra koflanii gammadanii akkatti taphatan gammachuu mana isaa irra naquu barbaadaaya. Akka gurbaan tokko saahiba kiyyaan gammachiisa je'ee itti yaadee yookaan nama tokko ka fuula isaa arkuu barbaadu ni beeytan. Akkas barbaadu warra isaa gammachuu irra naquu barbaada Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Bitaksiisi waqti lahum yeroo takka isaaniif godheeti isaan gammachiisaaya. ومن ذلك أنه صلى الله عليه وسلم نبينا عليه الصلاة والسلام كان إذا دخل الليل نبيتني يوقاها الكن سينجي يسير مع سيدتي عائشة رضي الله عنها. أيا عائشة kootu magaalaa dhaynaa jeet gizee garii harka qabee galgala wajjin magaalaa geessee haasofsiisaa haasawaani jaarsa jaartiin mana wajjii haasawanii mee karattillee akkana haasofsiisaa gammachiisaa deemaaniya. في معاشرتي وكان لبناته هذا هو قدوتنا صلى الله عليه وسلم. نبي كان غناته هدا من سخينيا في حياته وفي بيته. Mana keessattii fi jireenya isaa keessatti illee nabii rabbitti hidhamuudhaan nu barbaachisa. وكان لبناته صلى الله عليه وسلم نصيب عظيم من إحسانه وإكرامه. Mee dhageeffadhu ammas dubra isaatii wajjin nabiin alayhi salaatu wassalaam akkuma haadholee mana isaa gammachiisee koflaan karaa wajji deemuun dalagaa gargaaruudhaan akkuma isaanii wajjin shaajuu kanatti yoggaa kana nabiin rabbii إذا akkana jette Aisha رضي الله عنها: فقد كانت ابنته سيدة فاطمة رضي الله عنها إذا دخلت عليه صلى الله عليه وسلم قام إليها. Intalti isaa Faaximaa yoggaa deemaatti dhufte. Mana siitii deemaatti dhufte heerumtee jirti. Tazawwajaha Ali ibn Abi Xaalib ibn ammi Rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam. Ilma adeera Rasuulaa isii fuudhee bar. Ilma adeera siit. Manaa siitii deemaa dhufte. Kabaja inni intala sii kabaju mee laal. Intala isaa kabaju nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Izaa dakhalat alayhi qaama ilayha yoggaa Faaximaan isaa dhufte manaa ciqilee taa'urraa lafaa ol ka'eet fa'akaza biyadihaa harka Faaximaadhaa qabee waqabbalahaa wa ajlasahaa fi majlisi dhufee dhungatee intala isaa tan harkasii qabee bakka ifii taa'u teessisa. Wa kaana izaa dakhala alayhaa qaamat isiilleen gaafa inni mana sii dhaqu la teessee abbii jetteen eeydu lafaa ol ceetee hulaa irratti itti dhayxee harka isaa qabdee dhungattee bakka irra isa teessifte. Haadhaa huwa qudwatunaa sallallahu alayhi wasallam. Adeemsa akkanaa kanaa hidhannoo keenyaa yaa. Nabiin waan tala taa'ee qofa harka qofatti gara gaggalchaan ooluu yaa ilmoodhaan dhuftu jee. Bushraa itti gammachuu qalbii siin naquudhaaf yaan tala tiyya baga nagayaan naa dhufte jee kee afaan deemaa yaa. Akkana jee. Wataquulu sayyidatu Aayishatu. Aayishaan warra isaati. Aayishaa fi Faaximaan tun nama daaddaa walitti dhiyaatu. Umriidhaan. Kunna azwaaju nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. Nuti beerri rasuulaa nabi bira tattaa'u jirra jette. Faaximaan mana siitii deemaan nu dhufti jette. فأقبلت فاطمة صلى الله عليه وسلم تمشي. فاطمان ديمان نبي ربي دفتي ما تخطي مشيتها من مشي رسول الله صلى الله عليه وسلم. يوغا ديمتو أجنة نبي ربي اندقو قرتي. Intalti tiyya tun asiin na fakkaatti laalee beekaaya. Hoggaa deemtu akkuma rasuula rabbiitti ajjechaa deemtiya. Hadi Aishaa jaabar. Shay'a waan takka xiqqoo nabii rabbii irraan dogoggortu falammaa ra'aahaa rahiba biha. Akkasit deemaa dhufuu si hoggaa arku isii gammachiisee yaa Faaximaa binti rasuulillaahi sallallahu yaa intala rasuula rabbii dhuftee yaa intala Muhammad ja'aan waqaala marhaban yaa bunayyati yaa intala tiyya baga nagayaan naa dhufte jee summa ajlasaha. Teeysisa yaa ilmoo isaa tana bixiwaarihi sallallahu alayhi wasallam ifuma bira nabiin rabbii teeysisa ummata lislaam. Haadhaa huwa qudwatunaa fi hayaatii wa fi beeytii. Nama akkanaa kanaatu hidhannaa keenya, imaamni keenya nama nuti itti hidhamuu qabnu imaama akkanaa kana ummata lislaam. وفي معاشرته في بيته في أهله جرينيا ورسا خيستيس أكما خنا أمة الإسلام. لذلك ور نبي ربي هدانو قدتي من سا خيستيس جل ديم رو أديم سجرو جرينيا سا خيست قدتي جل ديم ربنا واتايسو. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. وكان نبينا صلى الله عليه وسلم نعم الجد لأحفاده. نبي ربي أماس جولي أخاقو طهوف إلمان إلمانسا أبا بريد على تيفيا أبا بريد على يكرمهم إلمان إلمانيني خبجايا ويلاطفهم لنفتاف قرلافاف هدو أكام فدا إلمان إلماني ويحنو عليهم نما إما الماني الرقرا لافيا. ومن ذلك أنه صلى الله عليه ميكمت إلمان انتلا إلمان قربادا أدان اللالو يا نبينا عليه الصلاة والسلام. هي أنان كي خنا توق أبري إلما ورخاني جبيسيتي وخاني قفل لقزين خصداس جبيسو قفل جبيسيتي خصداس بيرن دفني إجي إجان اللالني أنتلا تيك البين سراج أبتيا سيقلتي كان يخطب ميدا كيف فدو نقرص خطبة كأسر أبتي من برا قرص نبي ربي الرجال من برا عالم سنير أبتي من برا كخينيا أنا سيتي أشرف من منبر من العالم من برا من برا يجون خصو إنك كأسر أبتو وحيد الربوت خجبريل لفي بك كناتنتي إرجاس ميدا اتفد إكرر أبتت فرأى الحسن والحسين حسن بن علي في حسين أركا كانت قد أركا لأخذ أمة غيست مقبلين عليه جولتي أسيات أركا يلبسان قميصين أحمرين قميص لما ديما وفتي جولنا كانت التولياتي يا رسولة يعيقان ويقومان كوكفا جولتي تكشودا لفاخا أوليات. Fanazala sallallahu alayhi wasallam ilayhima, ka'eetuma kutee ka gorsa jiru ichi dhaqee Rasuulli alayhi salaatu wasalaam, fahtadanahumaa wa akhadhahumaa ma'ahu ila al-minbar, harka qabee ijoollee lamaan asirra bira fidee gorsa isaa itti fufeeya. Gara laafina isaa irraa ilmaan akaakoo ta'uuf jabeessuu isaatiya. Maaliif gandaanis qaba mucaa san qabii fidi jechuu ni danda'a duuba. Hidhannaa gaarii ummataaf ta'uudhaaf akka ummanni isarraa laallatuu fi ummata islaam. Sayyidunaa wara'aa nabiyyunaa sallallahu alayhi wasallam, ammas ilmuma intala isaati gaafa kan Hasan ibnu Aliyyi arke yal'abu ma'a ghilmaani fi xariiq, osoo karaa deemut mucaan ijoollee gandaatii wajjin karaa taphata duuba. Hoggaa kana fabasaxa deemaa itti dhufee harka isaa bal'iseef. فجعل الحسن رضي الله عنه يفر ها هنا وها هنا ويضاحكه النبي صلى الله عليه وسلم. Hoggaa nabiin akkana juun mucaan dura akkana jee, inni jala gamana jee, asiin cee mucaa karaarra taphachiisee ol fuudhee fi qabee kuteeniya, osoo sahabaa gurguddaa Umar faa Abaa Bakri faa wajjin deemu, ara nama guddaa wajjin jira, deema gaabbii taphadhaa, deema deema hin juuni yaa Rabbiin alayhi salaatu wassalaam. Si galtee? Ati hoggaa saahibni jabaan si dhufe ijoollee fi dhalaa yoo jaartiillee ka tooppii ta'uu baattee barra irraa achuma tatta'a jettaan mana san ta'a. Si galtee? Nabiin Rabbii kana jaa obboleessa kiyya ka Islaamaa. Hatta akazahu faqabbala. Fuudhee dhungata Nabiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam, waqaala Hasiinun minni, Huseynun minni, wa ana min Huseynin. Huseyn ilma intala kiyyaa kun narraay, anis isarraay. Ahabba Allahu man ahabba Huseynan. Nama Huseen kiyya kana naa jaalatu Rabbi isa haa jaalatu jee. Nama ilma intala kiyyaa kana naa jaalatu aboo Rabbi isa haa jaalatu jee Rasuulli du'aa'ii godheefiya. Kuni maatiin manaa keessatti akka maatiin ta'e kun abbaa keenya jettee si jabeessitu, nama daa'imandii tokko akka ati taasiftu. Ati ilmaan ilmaanii feetu, ilmaan ilmaanii maa qe'ee asii yaa'an ja'a, abbaa guddaa gadii jira waa hunda keessan illee kun kara manan tala teenyaa Rabbi haa roobu ja'aawuu ilaa gaarii warri intala jaalatu. Si galee? Wakaana sallallahu alayhi wa sallam yusallii binnaasi zaata yawmi, gaaf tokko nabiin Rabbi ummataan salaatu jira jedha. فجاءته حفيدته سيدة أمامة رضي الله عنها، intaltiin akaakoo ta'uuf Umaamaan maatti hin dhufin, intala isaati, intala isaa dhufet. Amma gaa intala tana nuti inni qabnaa bara hedduu jira laale kunu. Fakkaana yuhammiluhaa bayna yadee, fuudheeti ol fuudhee fuulduree isaa kaayee if dura kaa iz kaana waaqifan, yoggaa salaataaf dhaabbachuu jiru if dura kaayaaya. Wayada'uhaa alal ardi is sajada, yoggaa rukuu hoggaa dhaabbatu fuudhee firra kaaya, hoggaa qiyaamaaf qaraatii qara'u gateetii gubba kaayataaya, yoggaa rukuu'aa fi sujuudaa fuuldura sii ifirraa lafa kaaya, xiqqishoo bara lafanii lafarra deemti, isii afraniin jala oo'aa jala ceetu fuudhee akkasi salaachisa. Yulaa'ibu Zaynabaa binta zawjatii sayyida Ummi Suleyma, intala warrasaa takka taphachiisan maan nabiin Rabbi alayhi salaatu, intala ilmoo haadha jaartii hojji fuudhee, ilmoo intala Ummu Suleymiiti, isiitu intala qaba, Ummu Suleymii intala qaba, intala sii taphachiisa nabiin alayhi salaatu wassalaam. Maal ja'aani? Wayaquulu yaa Zaynabu, yaa Zuwaynab miraaran, eeysa jirti Zaynabaan, Zaynaba eeysa jirti jeeti. Silaa haadhaa wajji fuudha ilmoo siitu nabii Rabbii biratti heerumee dhala, ilmoo san fuudhee hedduu taphachiisaa ya. Haza huwa nabiin Rabbii jireenyi isaa mana keessatti akka kana ta'e. Fakaana fama ahwajanaa ilaa ta'siisi nabiyyinaa sallallahu alaihi wasallam. Dhiiroo, arra hidhamisa akkanaa kanatti wanni nu haajamsiisu jirtii nabii keenya kanatti, waliqtidaa'i bihi fi jamii'i shu'uuni hayaatii, hidhannoo gaarii jiruuf jireenya isaa keessatti itti hidhamuun nu barbaachisa jettan moo hin barbaachisu jettaniya? Faqad kaana sallallahu alaihi wasallam arhama alkhalqi, nabiin uumaa namaa tadachii tana keessa jiru akkaan rahmata godhaaf, wa akramahum, kabaja bareedduu kannaaf, wa asdaqahum, dhugatti dubbata, dhuga wajji haasawa, ittiin kijibuuya, wa adalihim wa ashja'ihim, nama haqa jiddu dalagu, nama irra jayna tahe, maas ka jaynummaa nama barsiisu taheeya. وذلك تأسي والاقتداء من دلائل محبته صلى الله عليه وسلم. Kuni nabitti hidhamuu, isa jala deemuu nu garsiisa, akkaataa nuti itti hidhannu. Rabbiinis akkana jedha: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. Akkana jedhe, yoo ka Rabbi jaalattan taatan, yoo kana jaalattan taatan, fattabi'u, na jala deemaa ji'inii. Dalagaa tiyyatti, jecha isaa, ajaja isaa keessatti na jala deemaa ji'inii. Wa yaghfir lakum dhunuubakum, Rabbiin dilii teessan isiniif araaramaaya, dilii teessan isinii araaramaa. Isin jaalatee dilii teessaniis isinii araarama. Wallaahu ghafuurun rahiim. Rabbiin akkaan namaaf araaramaadha, arifannoota namaa heddummaataadha. Ummata islaam, saniif nabii keenyatti hidhachuun nurraa barbaachisa, jiruuf jireenya keessatti isa jala deemuun nurraa barbaachisaa jedhan. Keessaahuu fi shu'uuni beeytihi, akkaataa mana isaa keessa, hawaasa keessa jiru wajjin itti jiraatu Nabi Muhammad yoo laallanne malee bineensa alaa kana duraa bobbaaneen galu. Gaaf tokko yan keessummaan abbaa manaa dhufte jedhe. Jaartii wayii jira gaa, oowwituu ga Rabbii akka ilmootti inni ergatu jirti, takka ilmoo siitti bishaanuma salaataa kana naa qici jechuu dhiisi, hoggaa keessummaan dhufteehu arra jecha bareedaa na dubbadhuu fitinaadhaa jira. Guyyaa tokko gurbaan yoggaa ala deemu nama faayidaa qabu fakkaata. Maa keessummaan arra si bira teenya jettee ittiin dhufin yaa'oo. Warra zamana keenyaa kanaa bara. Yoggaa kana keessummaan mana bira dhufte yaa. Dhufnaan, yaa obbo haadha abaluu kiyyaa, arra keessummaan na bira jira. Waa hunda sii obse, qoraan fottasi jettuus siin fottisa, dhama'aa jettuus sii fudhadhee dhama'e. Mee takkittuma arraa yoggaana waan akkanaa godhi jee hayaadha, takkittuma tana naa ji'ii, naa afaan dubbii hamtuun dubbatin jeene jedha. Hoggaa kana keessummaan dhuftee gatteesse dinqaa jira gaayii. Keessummaan dinqa teessi booroo jaanii mana citaa kaa horiin as jiru. Haa keessummaan as teessu, haa jaartiin gamanatti waa gootu. Haa jabbileen gama gadii san jirtu san wayi beeytanii isin. Achi teessiftee beeyte. Hoggaa kana boo as taa'ee gulantaarra dinqa maddii kana taa'ee ichi gallaala, isiin shuuroo marqaa hohorsiti laal. Marqa hohorsiti waa geessee, dafii keessummaan dhugu. Egaa qoonqo keessummaan gaa galgala duuti jaanii, mee gizeen dafii irraa buusi gaa jee jetteen iyyee. Ta biraa darbitti jee dhaqee bira dhaqee, akka isiin dubbii hamtuutti hin durbanne bira dhaqee jedhaan. Hoggaa dhaqu jetteetuma marqaa horsitu kana afaan keessa keessee bira geessee irraa buusee, haadha amma guddinaa geelaalee jeeni jedhe. Sii galee geessee na keessummaan laalte boo jaartii kana alaa ol laalanii bire, maaluma jaarsaa jaartiin akkanatti soogidda waliin namarraa laalan, boo takkanaa Rabbi isin haa kannu jedhaniin isaan dinqa tattaa'anii. Sii galtee? Akkasitti obboleeyyan kiyya ka islaamaa, jiruuf jireenya keessa walirraa fahamuudhaa gaarii. Khutbaa keessa jirra gaa insha Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. أقم الصلاة.